Duniyaan halkanuma kana keessa na dawwalte hordoftoota keenya. Halkanuma kana keessa na dawwaltee maal naan jette? Caalaanis laalee harkaami nama maraate. Ka'eeti baga duraa baafatte namni akka fedhu dhabe akkam feene nama godha. Akka feetu dhabdee jirti duniyaan. Intala sanas baasi onnee qabaatte. Afaan banaa ooli, afaan banaa ooli. Atuu afaan banaa ol yoon ani intala san funyaan qabee si akkana sin himsiisin intalati wajjin daleeydan san sin himsiisin ani duniyaa miti. Yoon ani intala san afaanitti hin caalsisiin anuu micciirini. Mush fagoo jiraami fagoo jiru sani yoo dhiiratee bikkaan hin jirtu immaa na dhufu. Yoon anta dhalaatun sodaa isaati waa inni amma dura dalage waa inni amma dura godhe tamaam akkana funyoo qurqurutti isan himsiisin waan narraa qabu dhimma narraa qabu ani isan Way way way. Ashamaa ashamaa harka fuune kabajamtootaa fi hordoftoota keenya jira jirtanii jirra alhamdulillah galata rabbii jira kunoo arraan isinii deebi'e arra eessa badee micciir eessa badee badeen ture dhuguma badeetiin ture Nin bade malee immoo hin duune. Numaan jira. Kanaafuu kabajamtoota hordoftoota keenya jira jirtanii isin isiniin ja'a baga jiraattan anillee bagaan jiraadhe fagaadhullee kabajamtootaa fi hordoftoota keenya viidiyoo onlaayina kana jibbeetiin irraa galee ture an. Wanni dhiisanis naman dhiiftu kabajamtootaa fi hordoftoota keenya egaa har'a maaliin dhuftee yoo jettan waan haariyaan dhufe kabajamtootaa fi hordoftoota keenya wanni haareen tun maali yoo jettan an dhiiseetiin ture miidiyaa kanallee bas ammaas imaltuudhaan deeme haa ta'u imaltuun deeme imaltuu deemeetiin sayfuullee akkasuma akka qabnetti turre. Achuma dhiiseetiin abdii fi isaanis waluma bira dhiiseetiin imaltuu deemeen yaani kasaartuun quba qabdi. Reefuu qaamanuma isaanii akkas geessine. Imaltuun deeman kabajamtootaa fi hordoftoota keenya. Ammallee viidiyoo tanillee bakkumaan jiru saniin isinii mare. Maaliin deebitee yoo jettan Intaloo saartuu wajji siirii abdi goote san yoo as baafte malee nagayaan arkattu. Os duniyaa an si dhiisu nan dhiiftu obbali. Si dhiisu nan dhiiftu. Sumaa jechan jibbee bar miidiyaa kana. Miidiyaa kana si jechan jibbeen na jibbisiifte magaalaa jiraachuu na jibbisiifteetiin kunoo deeme firraan kara baadiyyaa. Asitti illees duraan bo'oon anuma jala dawwaltaa. Maal narraa maraatte? Kabajamtootaa fi hordoftoota keenya dawwalteeti bar an awwal jala hafni jeetiin dhiisee beekadha. Natti haqqifte. Garuu mee amma gaa dogoggorri nan qabu kamtu jira hin jiru. Amma booda an anaatu anuu micciiri. Anuu micciiri akkuma hundattuu sodaa nama hangan takkaa hin qabu. Hagan takka sodaa namaa hin qabu. Yaani waan sodaa siitiif duniyaa waan sodaa teetiif deeme seete imaltuun deeme bar nama biratti hin deeme bar magaalaa irraa illee ba'u nama biratti hin deeme bar. Haanarraa bari'u boru siif hin dhufa okay? Bal'inattiin sii gahaaran. Intaloo ati baantus intaloo nama fissi dhiiftu nama fissi dhiisuu miti. Nama suma tanaa'u narraa'u si sirreessu. Sii galee xaaxinjiin xurxurtitti xaaxinjiin ta naamusa hin qabne naamusa hin qabdu xaarraq injiin. Jaarsuma kee wallaan dhusi. Nagee lallabaan olin akka nama narraa maraateeti narraa maraatte. Maaluma na qabdaa womaati na qabduun na dhibee bar. Mee maal na qabda? Hay lafumaa kaateetuma akkanumatti xuluq na gootaa dawwalte. Ha? Us micciir sodaatee qaba. Sodaatee qaba. Kabajamtoota hordoftoota keenya viidiyoo san viidiyoo tana maalittiin isinii mare Na dhaadatte isiin na dhaadateemi. Bakkumaan taa'uun jimaan qamaa beeytanii an. Jimaa kiyya lafa firraa baaseetuma as bee viidiyoo tana mareef. Duniyaa viidiyoo tana laalladhu. Ani sodaa ta'e hin qabu. Siifiin dhufa boroo hogguu narraa bare ganamaaniin ganamaaniin makiinaa koree sii dhufa. Hogguus ammoo akka taatun si laala. Dachiin seentu samiin seentu abdi kasi biraa maastaa wal godhe. Osoo nama dhukkubu gubbaa lallabduu gurbaa na dhukkuba gubbumaan lallabin gurbuma gubbaa waa takka nan gootu dhufeetiin si garsiisa akka ati waa takkaas nan goone intaloos akka ati homaa godhuu hin dandeenye nama dhufee si garsiisu an. Sii galee intaloo asiin baasa mee waan ati fidduun si laala sittiin fidaa mee waan ati fidduun si laala duniyaa intalumaa ati jettu sana akka biraa laalta. Saartuu saartuu fi jinni hin beeku an ka qabame kiyyaa miti yeruma takka illee an ka qabame kiyyaa miti booda jeetiin jira ka qabame kiyyaa miti an nama qabamu saahibaa hin godhadhu nama qabamu saahiba godhadheetu hin beeku. Akkasuma saartuun jaartii abdiiti. Ani kaa jiraami. Ati itti wallaalte isin sirreeffattee galfatte sanii isin saartuun. Haa ta'u anaa fi saartuu hiite malee micciiri ni hine duniyaa. Si galee fagoo miti bakki hin deeme. Bakka irraa galeen fagoon tarraa hin galle bakkumaan irraa galutti hin deeme. Ati faaf jettee akkasitti natti haqqifteemi. Abshiira. Abshiira. Kabajamtootaa fi hordoftoota keenya waliin zigaallu kana booda namoonni baay'een hogguunii fi komantii barreessitanis maal akka namaa jettan miidiyaa dhiiseetiin jiraan isii itti na deebise isii finna deebise an itti deebi'ee duniyaa isii finna deebise maaliif dhiisus nan dhiiftu akkumaan jeesani Dhiisu nan dhiiftuu mire dirqama itti deebi'eetumaan akka isin gabbaateetu na naasoo hin ofirraa godha kaa. Kun dirqama ta'a. Bishaan morma bajjeessan amma bakkaan hin deemen na dawwalte akkanan viidiyoo tana halkan keessa isinii maru na goote. Haa galatoomtu. An nama akkanaa ka dhiisanii nama hin dhiibne kana ittuma dhiiban. Sittiin dhiiba duniyaa amma booda. Akka ati beeytuttiin of jalaa si hambisa. An kana duraa homaa nan goone kaa girrisaa kodoma sanu akkasii walitti qabattee gartee lafatti akkasii na tumsiifte sanu waa takka nan goonen. Waa takka kunoo numan jira. An nama uleen mirqaansitu malee nama uleen huddu duuba deebiftuu miti. Si galee ani kabajaafaatu huddu duuba na deebisa malee lolli inuma na qara malee nan doomsoon. Si galee duniyaa. Fikki jibde fikki jibu jirta. Eessaan seena eessaan seena hordoftoota kiyya kunoo micciir akkana na godhu jira kunoo akkana na godhe na qabe na abdii maarree. Ani ka aarak. Maali wanti naamusa hin qabne akkanaa. Woo si jibbinee jirraa nun jibbitu nu jibbi si jibbeetiin jiraa na jibbe an duniyaa. Si jibbeetiin si dhiise aakirattiin si jibbe. Intalti nama hagan takka ati waa gootuu miti. Sayfuu keetii fi atis waliin feetan shirjaa. Saartuu fi jinniin beekan. Saartuu duraanii san haa wal beeynee akkas wanti wal jennu malee abdirraan hin bare. Tanammoo intalti nama ofitti si dhiisuu miti nama abduma sanuu bakka ati jirtu saniis dhufee fudhachuu danda'u si jechuu kiyya. Sii galee nama rimootaanis bira fiduu akkuma hundaa'u nama jabaadha ta'anii nama hojii tuni nama fissi dhiisuu miti garuu immoo nama taa'ee nama taa'u jiru ka sin tuqin hunda hin tuqin namni ati sin tuqine kun ka ati tuqxu kun as ba'u sin dhiisu. Ka si miidhu maqaa micciiriin na miidhaniif deemta akkuma saattuu sanii. Tunis ammoo hogguu dhuftee na akkana jetteettu lafa si keeyse micciiriin si dire sa gabbaateeti micciir akkana na godhe jechuu deemta. Oo akkuman sirraa ta'uu dhabi'an kana booda immoo akkaan si godhu ana beeka akkaan firraa si godhu jechuu kiyya. Hordoftoota kiyya narra laalin amma booda tun xumura xumuradheetiin jiran. Xumuradhee waa ija nama gartuudhaan nama dhufanii jaan hordoftoota keenya. Ani yooniifin sodaadhaaf deemtee naan jette sodaan deemnan duniyaa. Boruun sii dhufa. Wooma ati fidduun si laalammoo. Dhageessee? Abdi fayyuus waa takka hin fidu. Mee haa fayyuu kunoo mee inni haa fayyuu na laalta. Na abdi waliif fayyaa bara. Yaani abdi fayyiseetiin ati micciirri diraaf deemtaa mire na abdi waliif fayyee jirra. Sii galee haa sii galu mataan si cufaadha maal baratta maal dhageessaami. Mataa kee kana daleessise hogguu takka duniyaa. Mataa keetuu daleessisuun beektu ati. Okay? Daleessisi mataa kee. Abdii arra dhugaa ati sheekaa fi sheekiyyoo hunda gubbaa lallabsiiftus oo fayyaa ta'e ati dhukkubsachiiftus ni fayya fayyuun hafan qabu. Ammas duuba haareetti abdii na barbaachisiifta. Wallaahi akkanattiin qaxqax godhee lafa isin kaaya isin guututti. Caccabseetiin isin kaayan. Amma harkaaniin deemaa yookaan amma booda. Akka mul'atutti. Dhageessee duniyaa akka mul'atutti hin deema amma booda akkamirraa laalta. Eeguma ati na barbaaddeetuma deemuus si jalaan baane. Osoo si jalaan baane. Haya mee furmaanni kiyya maali? Bar furmaata kiyya hin dhabeeni. Furmaanni kiyya amma booda maali? Si qabsaa'u. Ganama hogguu jalaan ol diimate mana kiyya deebi'e. Itti yaadeetiin si dhufa ammas. Waa sii dhufee waa dura intaluma sanii as baasee si garsiisaa mee akka ati gootu si ilaala. Intala as baasee si garsiisa duniyaa akka ati gootu garuu ni ilaala. Waan jette immoo hojiitti hiikuu hin dhiisin kijibdu. Dhiira ibsee ta'e ati. Namni si sodaatu hin jiru. As baaseetiin si garsiisa. Shakkii hin godhin shakkii takka. Kabajamtootaa fi hordoftoota keenya miidiyaa irraa dhabameetiin ture. Amma immoo deebi'e. Dirqameetiin deebi'e ammaas jaaladhee osoo hin ta'in. Anaatu sii beekaan hogguu taate naan beeytuun dirqama ta'a beeytanii. Kanaafuu boru mana galeetiin karaa hogguun deemu hunda isiniif mara viidiyoo mana galeetiin akkasitti viidiyootti aantu qabadhee isinii deebi'a hordoftoota keenya. Abbaan haqaa haqa isaan dhabu. Na barbaaduu kanaan beekaa. Kanaafuu nagaan naa jiraadha. Wayin narraa hafe caalaallee garuu rijjaal caalaal rijjaala ta'e dhiira ta'ee jira. Duniyaan duraan akkuma durii san gubbaa dhiichisuu barbaadde. Si'uun jeeftii hamma booda yoo isa qabde caalaati. Baga harkaan seenini boruuniin dhufaatilleen caalaa nagaan eegaan isiniin jaasii fi akkasi kaa geeleelleen boruu isin biraan bee waa takka hin yaadina. Silaa qabamteen garuu gadda caalaa beektaa hin qabamne hanganaaf hin gammachuu qaba. Takkanaatiin isiniin jaa hordoftoota keenya caalaallee qabu kaatee rabbi baase. Anilleen kun haareen adda walatteef na kaafte qophii jaayiza ta'eefiitiin qophaa'ee jira. Amma duniyaa sii deebi'ee miidiyaa gubbatti lafatti siif hin dhufu jira. Takkanaatiin siin jaa ol banna. Okay? Laalka.